sareen tokko tokko nama tokko tokko caala achi bo farkaanin qabani jaamtuun jaamti malee saree jannikani isheen soroobbaa joorti dubbii barbaacha gabaabaati jedhaniitti koosu. Akkam jirtu daawwattoota keenyaa, kun qophii keenyaa coba qalamaati. Kan isin biraan ga'u ammoo aan Daaniil Tasfaayeeti. Hachiko. Jaappaanitti saree seenaan isaa baay'ee beekamaa kan Hachiko jedhamutu jira. Saree kana Yuunivarsiitii Tookiyootti Piroofeesara qonnaa kan ture Hatsuburo Yuno bara 1924 naannoo magaalaa Odaayitsu jedhamurraa gara Shibuya Tookiyootti fudhate. Guyyaanni ofitti fudhate sana eegalee hiriyoota dhugaa ta'an ganama ganama yeroo hundumaa buufata baaburaa Piroofeesarichi ittiin deemu bira geessisee deebi'a. Waaree boodas yeroo hundumaa buufata baaburaa Shibuyaa jedhamu sa'aatii baaburri dhufu dursee deemee achitti Piroofeesara kana eega. Isa booda waliin manatti galu. Guyyaa tokkollee dogoggoree deemee hin simatin hafee hin beeku ture. Haala kanaan otoo jiranii Piroofeesar Yuunoon ebila 21 bara 1925 akka lakkoofsa Awurooppaa bakka hojii otoo jiru dhukkuba sereebiraal heemoreej jedhamuun qabamee achumatti du'aan addunyaa kanatti addaan ba'e. Hachikoon akkuma amala isaa buufata baaburaa deemee isa eegus michuu isaa garaarraa jaallatu argachuu hin dandeenye. Nama waggoota lamaaf jaalala addaa isaaf kennaa ture du'aan dhabus du'a Piroofeesarichaa garuu amanee fudhachuu hin dandeenye. Piroofeesarri kun saree isaa kana wajjin nyaataa, wajjin dhugaa, wajjin bashannanaa, wajjin adeema. Hammatee, dhungatee, jaalala qabuuf argisiisa. Akka namaatti hiriyaa godhatee wajjin jiraata ture. Wanti nama dhibu sareen kun hamma gaafa guyyaan isaa ga'ee du'aan addunyaa irraa adda ba'utti waggoota 9 guutuu bakka buufata baaburaa sana deemee Piroofeesara sana eegaa ture. Gaaf tokko gocha kana addaan kutee hin beeku. Dhuma irratti guraan ala 8 bara 1935 innis dhukkubaan du'e. Kabaja guddaadhaan magaalaa Tookiyoo keessatti kan argamu bakka awwaala Ayama Cemetery Minatootti haala ajaa'ibsiisaan sirni awwaalasaa raawwatameera. Har'a Hachikoof siidaan seenaa guddaan dhaabamee fi uummata addunyaa mararraa garasitti imalaniin do'atama. Sareen nama hin caalu beeka. Namni uumama hundumaarraa adda ta'ee akka fakkaattiif bifa waaqaatti uumame. Hachikoon riyaasaa dhugaa kanaaf osoo gadduu osoo dhufa isaa eeguu lubbuun isaa dabarte. Hachikoon innoo du'eera jedhee garaa hin kutanne. Riyaasaa kanaaf amanamummaa qabu hamma du'aatti mul'ise. Piroofeesarri riyaasaa sun erga du'ee tureera. Hachikoon bakkatti wal argu amaleeffate bakka riyaansaa dhugaan itti isa simatu buufata daandii baaburaa sana oolee hin beeku. Ammayyuu hinuma eega ture. Inni garuu hin dhufu. Hachikoon utuu hiriyaasaa kana eeguu lubbuun isaa dabarte. Sareen hiriyaasaaf amanamaan kun gaafa du'e garuu kabaja ilma namaa goota ta'e tokkoof kennamutu isaaf kenname. Siidaan isaas magaalaa Tookiyoo keessatti dhaabatee fi har'a warri waliif hiriyaa boordiina ta'anii wal ganan, har'a warri wal mararfatan, booriyoo wal gaarreeffatan argina.
biyya keenyatti gootonni meeqa maqaa fi iddoona awwaalcha isaanii kan hin beekamne. Jaappaanitti garuu saree amanamaa kanaaf siidaan ijaarame turistootaan daawwatama. Asii siidaa ijaaruuf hiriirri ba'ame falmii meeqaan gootaaf siidaan ijaarama? Achi bineensa seenaa qabuufillee siidaan ijaarame daawwatama. Marree hiriyaa tokko tokkorra saree tokko tokko wayyaa kanan jedheef kanaafidha jedha barsiisaa fi barreessaa jabaan eebbisaa baay'isaa seenaa saree kanaa Yohiko. Kanaafis mootiin walaloo Dr. Zalaalem Abarraa coba qalama isaaniitiin waa'ee saree asii fi yoo dubbatan. Asii sareen hin jaamtu mashaammasha ija dhiquu, cidha ishee faa cineessu, waa'ee akaakuu isheetii biyya hundaatti odeessu kan jedhaniifi. Achii bofa harkaan hin qabani, jaamtu hin jaamti malee saree jannikani. Isheen soroobbaa joorti. Dubbii barbaacha gabaabaatii jedhaniitti qoosu. Akaakuu ishee arrabsu. Bataskaana yoo seente maqoomaatti caccabsu. Ifannaadhaan kineessu. Iddoo ejjennaa isheetti xaba lafaa facaasu. Ixaana faatti aarsu. Asii bofa dugda qabu yeroonni hanqaaqu. Sareenis hin jaamtu mashammasha ija dhiqu. Ilkaan ishee qulqulleessu rifeensa ishee murmuru. Qullaa ishee daara baasu qeensa ishee faarraa qoru. Ta'aa ishee irraa haquu erbee fincaanii geeddaru. Cidha ishee faa cidheessu waa'ee akaakuu isheetii biyya hundaatti odeessu. Bataskaana yoo lixxe eenyuyyuu isheen kineessu. Isheetun dhaquuf malee eebbisanii geggeessu. Akka mucaa dalga baatu wajjin daabboo cuffatu. Yoo of agarsiisaa malee soroobbaaf manaan baatu. Hunduu waa'ee ishee dubbatu. Siree tokko irra rafuu tokkitti boraafatu. Hunduu ishee mararfata afaan ishee keessa dhungata. Eenyu dhagaan darbate? Eenyu maqoomaan rukute? Eenyu xaanatti aarse? Xabalatti facaase? Achi sareetu mirga sarummaa dhaba. Asii sareetu mirga namummaa qaba. Hattuu fi yakkamtuuf malee diina tokko illee hin qabdu. Roorroon itti baay'atee biyya abbaa isheetiin baddu. Jaalatamoo daawwattoota keenyaa qophii keenyaa coba qalamaa guyyaa har'aatiif qindeeffanne xumurree jirra. An Daaniyeel Tasfaayeetii nu walii waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Yeroo gaarii.